Jaalattee? Si jaaladhee. Anas akkas taanaan eegana jaalatte? Hayyee. Kunoo amartii gootanii deebi'a. Khalaas. Kanaa achitti ati olii wanni ati gootu qaadimaa kiyya. Namni tokko illee narratti hin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kiyya qaalii fi garee kan fayyaa keessanii jirtanii baga jiraattan arraas walitti deebina jirra. Hamartiin tiyya arraas akkuma jirtu jirti jechuudha. Akkuma kaleessa daraartuun jechuudha. Amartii kiyya narra deddeequtte arraas ammoo yaa'u nama biraati yaamee dhufu jira. Namni biraa sunis arraan tana amartii tana narraa fudhatamu narraa hin fudhatu waan jedhamu waliin ilaalla. Inshaallah hanga xumuraatti na faana turuun dagatinaadha. Hangasuu like subscribe godhaa eegaa. Maali gisee si ama jettee nuttati? Dafee hayaa dhufutti nyamaan biraan qaba. Akkam jettee maali wanti hunda? Hayyee qubsiifti keenya dhuftee? Eessa akka turte? Ayin dubaree. Ala eessa dila kana hundumaa teessara? Dila hundumaa teessaa waan ture yaanii isin yaamnaan waan dhufe. Akkam namaan nama jiraan beektu mana eessa moo dachaas waan naati moona bira dhufu shakkite? Naan shakkine. Duuba waree. Shakkiin maaltu jira? Duuba. Shakkiin hin jirtu. Mee wayi si gaafadha ati haasoo dheeraan takka buute. Waan naasa. Qaadimaan keessan eessa jira? Suuti jira. Suuti jira. Ati asii nama suuti jiru jaalattaaf fayyaan qabdu? Egaa jaalalti wayii warra goyitaa qabdi. Yaa warra wayii jettaa. Jaalalti wayii warra goyitaa qabdi. Eessa jira amma suuti jira dhugatti? Suuti jira. Wallahi. Wallahi. Duubaree amma isaa si bira dhufa maatii bira dhaqa. Ani deemu yaani iddoo sana hin deemu jeetan akkasitti nummaan hin deemu booda dhuftaa. Haa isa koomtee akkam taata? Kophaatti yaan galee nam tokko illee na wajjin gadhuuti maali? Yaani koomtee hin kireeffatte? Waan bareeda hin jettan. Waan bareedaadha maali? Si fokkotee miti? Gaafa qotaan bareedaadha maan jiru. Amma qaadimaan keessutu jira? Suuti jira. Amma silaa qaadimaa si harkatti hin jaalattu? Hin jaaladhe. Jaaladhe sanuma malee. Kasuuti jiru sanuma. Waan duraa dhiisa kasuuti jiru itti dhiisiti. Anama fakkeenyaaf mana kana keessatti qaadimaan qabu. Qaadimaan qabu. Yaani qaadimaa qabaachuu baattu dubeen duraanii san jaaladheemi. Amma akkaan sin jeeti. Waan barbaadde manni suuti jiraa waas jira? Hin jiru. Ani amma fakkeenyaaf asitti osuma ati quba hin qabneen si jaaladhee bakka waa hedduu takka sirraa hin miidhaa ni beektaa? Har'aan tana qaayee si aameetiin jechuudha wallaahi ittumaan himadhaa mucoo tana jee wanna jee egaa anallee na ajaa'ibiniiti. Mee ayitiin tuyyaa miyyoo teenya akkam jettame? Ilaali san kasuuti san kanaa ga'u waan jiru. Amma waan kasuuti sun si godhu hunda waan siif hin godha. Ilaali situ waa kasuuti san naan caaltu. Akkamitti na garte akkana kasuuti sin caalte? Akkanuma naan jaalladhe isa kana suuti san ture jira jaaladhe sanuma. Hangam takka mee hangam takka ol jaalatame? Hangam takka hanqan immoo wal jaalatan waluma jaalanne. Hanqan immoo wal jaalatan waluma jaalanne garuu. Garuu baatii meeqa egaa wal bartan isaa wajjin? Egaa wal barre ammaan tana waan fagaatu xiqqoo turree jirra. Akkam? Baatii 6 fi 5 fudhatamma. Baatii 6 fi 5 moo? Baatii 6 fi dila sana waa xiqquma kaatu kana. Laa waa Amma xiqqoo namni suutu jiru laal. Ati immaa jirtaa miti? Waan isin hin jiru hedduu isin jaalatu mumkin. Laa kan mukati san kasuuti san namni na yaalu hin jiru. Amma kalaas jaaladhee hin jira akkam ta'e hin godhu. Laalis. Ani na jaalattullee namni san naaf caalu hin jiru. Amma si jaaladhee hin jira. Allaal dhuguma sanii sitti hin barre akka dhugaa sitti hame. Amma dura mana namaatti si argeeti. Eega wal barre gaanii beektatis. Jechuun gaa wal garra gisee hundaa'u. Manuma keenya dhufna malee jechuudha. Wal barra akka ajaa'ibaatti wal garraasi. Walaakin ammoo haa ta'u bishaan si hooqacu. Laa bishaan dhugee dhiisi bishaan deemu waan manatti hin jirtu. Waan mana deemu natti hin jirtu jettu. Wallahi. Wallahi ammaan kana bishaan dhugu. Shaayii fa'aa nurraa buree. Laan isaa adii maal rakkoon qabdu kanumatti tatteenya. Dhalaan keessummaa qabdi hangaruu itti dibee. Laan keessumaa hin qabne san adiidha. Ati immoo akkaan siin jira geessee yeroo gadi asirraa gabaabsate. Ana amma si jaaladhee jiraate. Sin jaaladhee ammas arra boroo osoo sin jenne arruma osoo boroo osoo hin jenne si fuudha. Naamani dhuguma isin sin jaa naamani. Osoo arra gartee miti kunoo laa amartii kana sittiin qabudha. Amartan waadaadha. Hayyee gaamaa rakkoon qabdu nakka hayyadde. Qaalimaa kee dhiiste garuu kana booda. Qaalimaa kiyya waan dhiisu ree. Hayi akkam? Qaalimaa kiyya dhiisu qaalimaa kiyya jaalachaa eegalatiin akka hayyadde numaan kayyadde ree. Oya. Bara amartiin sittiin kaadhe dhugaan sin jee? Ee. Siin fuudha jeetiin amartii si kaadhe. Yaa'in. Inni sin fudhattee kaattee maal isa sanii hedduu takkaan jaaladha kanuma akkas ta'e san kaati. Amma afaanuma kaayyatta. Amma afaanuma kaatta. Eh. Kanan jaalanne moo? Yaani gaa isa sanii dhiisee waa biraati waa hin jaaladha jetti illee yaanne kanuma akkas ta'e san ammaa kana san firraa hin dhiisa kaayyadhu. Firraa dhiista? Firraa hin dhiisee yaadii maal koon qabdu kaayyadhu. Laa laa hin kutu hin kutu. Isaan kutu jetteeti. Hin kutu. Hamartii tiyya kaayyattee achiin kutee itti dubbii biraati. Laa hin kutu. Amma ati dhugatti na jaalattee? Yaani waa sin jaalanne tumsaniin jaaladhee jira. Atiitu jaalala tan duraan natti himattee hin turre ammaan tana natti himatte. Saniifuu. Yaani saniifuu ani isas duraan jaaladhe waan ta'eef. Ayyaa ammaa martiin si kaaddaa jete. Fidi. Si jaaladhettee mi firraan dhiisettee misa? Farraan dhiisee. Na jaalattee? Si jaaladhe. Anas akkas taanaan eega na jaalatte. Ayyee. Kunoo amartii hin gotanin deele. Khalaas. Kanaa achitti ati olii wanni ati gootu qaadimaa tiyya. Namni tokko illee narratti hin janajantu. Eeyyuu sirratti hin janaajan. Mee maal kiyyaa siitee na jaalatte maati? Maal kiyyaa siitee na jaalatte na dubbatte? Yaani wanni naa ta'e yaani atiitu tara duraa natti hin himanne amma har'a guyyuma keessaa na yaamtee siin jaaladha naan jette hamartiin akka jette tanaafis si jaaladhe ree. Har'uma na jaalatte? Har'uma na jaalatte haa si jaaladhe. Jaalalti bara falagoytaati jaanii nama. Qaanii maal kan duraanii dhiiste jechuudha bira. Dhiise biraa. Hin janaajantu? Hin janaajane. Naaf kakatta? Hin kakadde. Wallaahi. Ee. Wallaahi jime. Wallaahi si hin kakadde. Jedhi barabbi. Akkas taanaan gaa duuba amma fakkeenyaaf aruuzi yoomiin si godhame ayyaa. Aruuza torbee takkaa booda nama goona jettu. Torbee takkaa booda moo? Laa laa torbee takkaa miti torbee takkaa miti. Dhuggu takka wasitti maal dhagati? Amartii tana guyyaan gartee si fuudhuun si kaayyadhaa jira. Hanqisuu si biraa haa teessu gartee miti? Anuma biraa haa teessuuti. Laa si bira maa teessan eegana kaayyatanii kaayyatteetuma aruuza mati boru taatu ni goona adimaa rakkoon qabdu. Si miyyoo akkanumatti na jaalata jaalatti akkanumatti si bira laaftu laata? Ee si jaaladhe. Laa akkanan siin jeeti an dhugumaa feetaa miti? Ani uumaa digattuun si laalu deema malee yaa ni jiraa mire natti illee na ariniti. Ano hangam takka akka ati jaalallee keetiif amanamtuu taatee fi hangam takka kan gadi gartee miti jaalallee keessan akka ati dhugaan jaalattuun si laalu jira malee ani si jaaladheetii miti ani akkuma obbolummaattiin si jaaladha. Hayyee. Ijuma Yaani nan jaalanna mana kijibde. si kijiba osoo hin ta'in akka obbolummaatti akka lubbuuttiin si jaaladha. Hayyee. Akka lubbuutti akka obbolummaatti. Hayyee. Walaakin ammoo maaliin godhare ati qaadhimaa qabda waan ta'eef yoon siif qaadhimaa keessan irraan ta'a qaadhimaa kee addaan baasee irraa amartee na sikkaadde boru gartee miti anaas akkasumatti amartii tiyya sirraa baasanii amartii nama biraa waan sikkaatanii gartee miti saniifuu ati qaadhimaa keetiif amanamuufi qabda qaadhimaa keetiif sirriitti amanamuufi qabda. Amma saniifuu tanni isin jiru tana akkanatti naarre dhugaan garuu dhiifaman si gaafadha natti naarre. Dhiifama akkamiin na gaafatte duraan sin jaaladha naan jette. Laa beekaa jirta anjaba jirta duraan na jaalattuti. Anjabatte akkamittiin jira sin jaaladha naan jette yeroo na kijibdee amartiin akka yedde narraa baafatte hoo. Anjaba akkana dhiisiti. Garuu Seefitti. koo wayin siin maal jedhe. Maal naa himte? Akkaan siin jeeti. Hayyee. Amartiidhaas namni akkana guullee sitti hin kaatin. Hayyee. Qaadhimaa keetiif Hayyee. amanamtuu ta'e. Yaani amanamtuu kanumaan ta'e jiru san duraanii san sitti. Osoo qaadhimaa qabdu duraan sun jaalatu nan gattee miti. Egaa ati natti duraanii natti ni mannee amma natti himatte si Amma sitti jaaladhe. himattee amma sitti himattee miti. Amma jiganatti kee gartee miti. Amma jiganatti amma na kaayyee dhugaa naan gate duraanuu gartee miti. Na jaalachuun deemta amartii na fudhattee deemu deemta. Hayyee. Yaa'u. La dubbi maan akka jibde dilana. Wayii sikki jibuu kiyyaaf dhiifamaan sin jaamchootani. Dhiifama. Dhiifama akkamitti akkana naan jette dhiifama dhiifama naan jette. Laallan daddarbina kottu een simaati. Kottu. Kottu. Kottu kottu. Deemi. Karaa rabbi tokko si haa godhu.